حين جاتت بي طرقي واصطفت فوق الصدر هموم، جئتك يا ربي منفردا لا أملك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبده وابن عبده وابن أمته، ومن لا غنى له طرفة عين عن رحمته، إقرارا بوحدانيته. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا ومرشدنا محمد رسول الله صلى الله وسلم وبارك وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الراشدين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، اتقوا الله أيها المسلمون. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله عز وجل هي وصية الله للأولين والآخرين. أيها الإخوة الكرام، إن من أعظم ما يتقرب به إلى الله طلب العلم، فهو نور القلوب وسبب رفعة الدرجات في الدنيا والآخرة. يقول الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ويقول الله أيضا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ويقول جل وعلا: وقل رب زدني علما. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. ويقول أيضا: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Obboleeyyan Islaamaa, Rabbii keenya haa sodaannu. Sodaan Rabbiidha dhaamsa Rabbiin dhaamaa ture ummata nuu dura dabre ka warra Banii Israa'il ifi ummata keenya ka ummata Muslimaatiifis. Sodaan Rabbiidha dhaamsa nama Rabbi sodaatu hunda, namni hundinuu, keeysaahuu namni minbararra dhaabbatu, namni hundi maal jaa? Ittaqullah ayyuha almuslimuun, yaa ummata Muslimaa, Rabbii guddaa sodaadhaa uma jaa jedhe. علي بن أبي طالب، أمير المؤمنين، خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، osoo minbararra dhaabbatee gorsu jiru، Ali ibn Abi Talib isaa addunyaa guutuu bulchuu, amiiraa isaa, bakka bu'aa rasuula Rabbii, minbara rasuularra dhaabbatee achirraa jee: "Ayyuhannaas, ittaqullaha ta'aalaa, Rabbi sodaadhaa" jee. Hoggaa kana tokkoon sahaabaa achi keessaa ol dhaabbate. فقال: يا أمير المؤمنين، ما التقوى؟ يا موتي مؤمنا، صدار ربي مالي؟ كلمان تن نمني هندن مجاء صدار ربي مالي جي قافتي. هذا العربي الفصيح الذي يعرف قواعد اللغة العربية يسأل عن التقوى. Afaan grammar afaan Arabaa isaa namni irra beeku hin jirre sodaa Rabbii irraa gaafata. Maali sodaan Rabbii jennaan، فقال علي رضي الله عنه: التقوى الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. Sodaa Rabbiiti jechuun Rabbii guddaa sodaachuudha. الخوف من الجليل، Rabbii guddaa sodaachuu، فيما تقول وفيما تفعل وفيما تضمر، waan afaaniin dubbattu keeysan Rabbi sodaachu. Kijiba dubbachuun qabdu, ragaa sobaa, ragaa cubbuudhaa bahuun qabdu. Kalimaa kufrii fi shirkii dubbachuu hin qabdu. Jecha fokkotaa jechuu hin qabdu. Nasabaa fi shanyii namaa arrabsuu hin qabdu. Nama walitti diruu hin qabdu. Kana keessa Rabbi sodaachu. Waan hojiin dalaydu, waan qaamaan dalaydu keessa Rabbi sodaachu. Wafii maa tudmir, waan onnee keessa qabattu keessa Rabbi sodaachu. فإن الله عز وجل لا تخفى عليه الخافية، واني رب رتن رحت رب سبحانه وتعالى يعلم السر وأخفى. iccitii fi waan iccitii irra gaffagoo illee ni arka Rabbiin. يرى ويعلم النملة السوداء في الليلة الظلماء، mixii gurraattii halkan gurraacha dhagaa gurraacha irra deemtu arka. Bakka isin itti deemu beeka, bakka isin itti deemtu beeka Rabbii. San qomatan tee keessa waan dhoyfattu, waan garaa keessa yaaddu san keessatti Rabbi sodaachu. Shuf, sodaa Rabbiiti jechuun kana jechu. Maaliif jennaan, bakki jabduun namni qulqulleessee xaaharuu qabu qalbii. القلب محل نظر الله، bakka Rabbiin laalu qaama namaarraa qalbii namaat. إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Rabbiin dhaabbata qaamaan laalu, diiminaa gurraachoominan laalu, gabbinaa huqinan laalu, laakiin Rabbiin qalbii namaan laalu. والله عز وجل لا ينظر إلا إلى القلب السليم، qalbii qulqullii shirkiidhaa fi shakkii hin qabne, hiqdii fi haasidummaa hin qabne, kibrii tan hin qabne, qulqulliidha Rabbiin laala. Tana keessatti Rabbi sodaachuudha jeet Ali ibn Abi Taalib sodaa Rabbii hiikaa dheertuu kanneef jechu. Quraana Rabbiin buuse dalagu, aakhiraadhaaf qophaa'uudha. Xiqqoo Rabbi namaa kannee amanfachuu, maaliifin akka abaluu ta'a jaanii haasidummaa fiduu miti. Waan Rabbi sii kan beekumsarraa, qabeenyarraa, angoorraa, kabajaarraa, jabeenyarraa, bareeduminarraa, dandeettiirraa, waan Rabbi sii kanne alhamdulillaahi jedhi. Nama sii jalaa laali, Rabbi kee shakkari, Rabbi ziyaadaa sii godha. Yoo kasii gubbaa laalte immoo, tan ati Rabbi sii kanne tuffatta, Rabbi irraa fagaatta, haasidummaadha eegalta, addunyaa akhirattu milkootu jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, warri har'aan tana asirraa eebbifamtan, yuunivarsiitii tanarraa baatan, baga Rabbiin isin gammachiise. Eega laffaatii dheertuu, qaaxiraa buluu yeroo dheertuudha, dadhabbii yeroo dheertuudha, qo'annaa fi xinaatii yeroo dheertuu har'a xumurarra geessanii jirtan jechuudha. Asii wali qabamtanii, usraa takka taatanii, maatii takka taatanii, wal jajjabeessitanii, akka reefu seenaa teessan dhageenyatti jabaachaa turtan. ولكن اليوم ستفترقون، arraan tan ammoo addaan baatan. اجتمعنا هاهنا ثم تفرقنا وهكذا الدنيا اجتماع وافتراق. Wali qabamneet amata 5 hojii turre, arra ammoo addaan gallaji. Kaan dabuubi galuu jiraata, kaan killila gartee Oromiyaa gala, kaan Soomaaliyaa gala, kaan killila adda addaa gala jechuudha. Laakiin Rabbi jecha wal bartan. ونرجو من الله أن تكونوا من السبعة الذين يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله، torba Rabbiin gaaddiseessuuf irraa akka taatan Rabbi irraa abdan. ذكر منهم، warra torban irraa eenyu dubbate Rasuulli? Maal je? رجلان تحابا في الله، nama lama Rabbii jecha wal jaalatan. Warri reefu immoo hojii taa'u, afaan afaan dubbatan, biyya biyya irraa dhufan, barnootaa walif fide, eegasii amantii fi imaanaa walif fide, masjida Rabbiitti wali qabamanii, obboleeyyan ta'anii, jiruu bareedduu reefurraa haasawa mi'ootuu sana hojii jiraatan. Warra jaalala Rabbii irratti wali qabame, وتفرقا عليه، jaalala san irratti addaan behe, Rabbiin سبحانه وتعالى isin taasisee, warra guyyaa qiyaamaa gaaddisa san jala taa'u Rabbii isin haa godhu. Obboleeyyan Islaamaa, tanaaf duba barattoota yuunivarsiitiidhaa, ilmiin barbaachiftuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana keessatti dubbate, Rasuullinis عليه السلام hedduu dubbate. Rabbiin maal jaa? يرفع الله الذين آمنوا، warra Rabbitti amane darajaa ol fuudha, warra beekumsa shari'aa qabu immoo darajaa isaanii hedduu ol fuudha jaa. Akkanumatti Rabbii وقل رب زدني علما. Yaa Muhammad, hoggaa Rabbi kadhat, yaa Rabbi ilmii naa idai, ziyaadaa naa godhi jii kadhadhu je. Takka duniyaa ziyaadaa naa godhin jen, angoo ziyaadaa naa godhin jen, ilmii qofa Rabbiin je'ee ajaje gabricha isaa ergamaa fi kabajamaa isaa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. قل رب زدني علما، yaa Rabbi ilmii naa dabali je Rasuulli عليه السلام. Rasuulaa ol namni beeku hin jiru ummata keenya kanarra. Li'annahu nabiyyullah, nabiyyii Rabbiiti, kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmii isaa kanneef akkasii wajji du'aa'ii naa godhe gartee Rabbi kadhadhu ja'an jechu. Tanaaf duba obboleeyyan Islaamaa, Rasuulli alayhi salaam, man yuridillaahu bihi khayran, namni Rabbiin khayrii isaan fadhu, yufaqihu fiddiin, diin keeysatti isa hubachiisa je, faqiha isa godha. Hunaaka farqun bayna al ka ilmii beeku, faqiihni immoo ka ilmii tanarraa istinbaaxa godhuu dandee'u bar, ilmii tanarraa waa baasaa bar. Imaamu Shaafi'ii rahimahullah imaama guddaa abbaa madhabaati ture. Sheekhni isaa hedduudha jaalata, hedduudha faarsaa ture. Deemee gaaf tokko hoggaa ziyaaraa godhee sheekha bira dhufe, intalti sheekhaa maal jette? Imaamu Shaafi'ii kana yeroo hundaa abbaan kiyya numa faarsaa, mee akka nama jabaa ta'e laala jettee galgala hiraata waan namni lama sadi nyaatu qopheessitee fidde dura keessa. Fatanuuf deemtii bar, namu akka qixa isaa si fatanaami. Hoggaa dura keeysu maal maaliif deemta? Al-mu'minu, mu'minni qarbata tokkon nyaata. Qochumaa tokkon nyaata, kaafirri immoo qochumaa torban nyaataa jiraa beek. Fuutee dura fidde jechuudha. Imaamtichi halkan hoggaa dhufee sheekha isaatii wajjiniin turanii, san booda sheekni biraa deeme, qiraata ga'u godhee nyaate, uwwisaa ulaa dura keessee fi biraa deemte. Ganama subii hoggaa as kaatu uwwisaan bishaan guutuudha. Mana seennaan saanaan guutuun qullaadha, waan namni meeqa fixe. Namni eda nyaata dila san fixe, salaatulleeylii fi subii wayii kaare, isaanis bishaan guutu. Danniin hammaatte. Akkamitti dubbiin tun taate? Sheektichi abbaan kiyya faarsu, darasichi ilmii jabaan kun akkamitti nyaata dila san fixee eda kan hin salaatin kunoo bishaan taa'u jiranii, akkamirratti arkamte jettee, akka warra butii facaas ka zamana keenyaa kanaa miti. Warra waa adda baafatu, warra fatabayyanuu irratti hundaa'u waan taateef, wahiitu na dhibe, wahiin si gaafachuu fadha, abbaan kiyya hedduu si faarsa, mee wahiin si gaafadha jetteen. Maali jennaan, eda nyaata wayyaa fideetiin si dura kaaye, namni tokko waan fixu hiraata san guutuu fixxee, maalirraa jetteen. Baga na gaafatte jeen. Yaa gabrittii Rabbii, biyya fagoo irraa hin deemee dhufe, hangaan biyya tana as deemu nyaata ummataa niin sodaadha jeen. Ummanni kun waan adda addaa ta halaal hin ta'in dalagufaa jira. Waraa'ummaaf sodaa Rabbiitiifin nyaata nyaachaan dhufne jeen. Ammaan ammallee biyya teeyya deebi'u waanin sinqii godhadhu hin qabu. Nyaanni niin eda nyaadhe san sinqii hangaan as deemee fi kanin ganaa karaa deebi'uu deemu je'een jechuudha. Baarakallaahu fiika jette, duraan duruu yaada hamaa sin yaade, na fayyifte, galatoom. Laakiin ammoo eda kaatee maan salaatinii, uwisaan huna bishaan guutuudha, bishaan itti hin fayyadamne, hin salaattuu jetteen. Baga na gaafatte jeen. Ani galgala hoggaan hiraata nyaadhee gattaa'e aayaata quraanaa takkarraa hin istinbaaxa godha jeetiin, osoon hiikaa adda addaa, tafsiira adda addaa ahkaamaa fi fiqii keessa jirtu baasu kanattiin eda guutuu bulee, osoon an hin fixatin salaanni subiidhaatu na ga'e. Uduha salaata ishaa'iitiinin salaata subiidhaa salaate jeen. Baarakallaahu fi kana fayyifte, galatoomi jetteen jechu. Ulamaa'ii akkasitti istinbaaxa gootu san warra gartee yufaqihu fiddiin jee san jechu. Tanaaf ka barbaachisu maali? Diin Rabbiidhaa barachuu, ilmii diinii fi ta duniyaas barachuu. Rabbiin lachuutu isinii kanne. Warra ilmii tana keessatti Rabbi sodaatee ilmii tana dalagee biyya isaanii fayyadee ummata isaanii fayyadee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin haa taasisu. يقول إمام الشافعي: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم. Namni addunyaa barbaade, addunyaa harkachuu barbaade, ilmii baradhu jedha. Namni aakhiraan isaa toluu barbaadde, ilmii baradhu jedha. Ilmiin ganda lamaanuu namaaf bareechiti. Tanaafuu warra akkasitti ilmiin isaan bareechite Rabbi nu haa taasisu. فاتقوا الله عباد الله، واطلبوا العلم به إخلاص، وأجمعوا بين علم الدين والدنيا تنالوا سعادة الدارين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ذي الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على رسول الهدى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق التقوى. وراقبوه في السر والعلن. واعلموا يا طلاب العلم أنكم ستتخرجون اليوم وتنتقلون من مقاعد الدراسة إلى ميادين المسؤولية، فكونوا على قدر هذه الأمانة. كونوا أطباء أمناء، ومهندسين صادقين، ومعلمين مصلحين يحملون العلم بالخلق والدين. ولا تجعلوا العلم وسيلة للدنيا فقط، بل اجعلوه طريقا لرضا الله وخدمة عباده. Obboleeyyan Islaamaa warri har'aan tana eebbifamtan, ilmii fudhattan tana ilmii faayidaa qabdu, ta biyya teessan fayyaddu, ta ummata keessan fayyaddu, ta haadhaa fi abbaa keessan fayyaddu godha. Rabbii gartee ilmii barattan tana keessatti amaanaa warra eeggatu isin haa taasisu. Xabiibni, namni waa'ee fayyaa barate, nama Rabbi sodaatu, nama amaanaa qabu, nama dhugaan nama tajaajilu ta'uu qaba. Muhandisni handasaadhaan eebbifame, injineerummaan eebbifame, ha Rabbi sodaatu ta'uu qaba. Hujii tee keessatti yoo Rabbi eeggatte, yoo amaanaa qabaatte, yoo khiyaanaa ofirraa dhiifte, yoo gubboo irraa fagaatte, karaa qaxxaamuraatiin horii wali qabachuu yoo lakkifte, waan halaal qofa irratti hundooyte, dalagaan ati daleeydu hundi mindaa mootummaa irraa fudhattu malee sawaaba Rabbi biraa qabda. Ibaadaan waa hunda keessa jira. Waan daleeydu san keessatti Rabbi sodaannaan, amaanaa qabaannaan, adaalaa fi walqixxummaa qabaannaan, wanni ati daleeydu hundi ibaadaa taati, hundi sawaaba sii ta'a. Barnoota baratte kana barnoota duniyaa qofa si geessu hin godhin, kan aangootti harkattu qofa hin godhin, kan qarshiitti harkattu hin godhin, barnoota Rabbitti si geessu godhi. Keessatti Rabbi sodaadhu, jaalala Rabbii harkatta. Keessatti hawaasa kee tajaajili, jaalala hawaasa keetii harkatta. Akkasumatti obboleeyyan Islaamaa, innal ummata tantadhiru minkumul kathiir. Hawaasni keenya, biitti teenya waa hedduu isinirraa eeggatti. Biitti teenya waa hedduudha isinirraa barbaaddi. Warra hoggaa bakka barbaachisutti gadi bu'ee qixa sanitti jabaatee amaanaa tana likkitti galmaan ga'e Rabbi isin haa godhu. Allahumma salli ala Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولجميع المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.